Mucaa hiriyaa koo sitti hin agarsiisne ani yeroo darbu. Ila isa kanadha. Isa kanadha moo? Isa kanadha. Waa bareeda. Baay'ee bareeda dhufaa jira ammayyuu wal bartu. Kan amma baruun qaba. Isa kanadha hiriyaa koo? Abbaa isaati. Isuma kanadha lakki. Isa kanama abbaa isaati. Isuma kanadha. Hin qoosiin kaa. Isuma kanadha.